Akkam jirtan jaalatamtoota hordoftoota Hawwiitu hundaaf diraama tokko isinii qabadhee dhufee jira. Diraamaan kiyya jaartii namaa nikaa qabdu ijaazaa buusee akkam godhee akka mana kanaa baasee akkamii akka salphisee isii hari'u na jala deemaa na hordofa. Halo. Akkami habiibti? Nagaa. Yaadamte maal ijaazaa buteerta? Mana jirtaa iyyuu Akkami ree? Akkami jaarsa waliin teettee bilbilaarta moo jaarsa si bira hin jiru? Biraa akkana jirta? Ayyee na bira dhufuun irreetti amma si wal arguu fedheeti. Ee akkasuma deem bakka waa bitadhee ni gabba eegootti si eega. Xiqqoo mana bira turtee deemta. Ayyee ayyee bakka dhufee si fuudha rakkoon kun. Mana beektaa garaa bilookii saniin kottu yoo waliin illee nu argan ganaa waan hin namni nu arge waan hin taane nuun jedha. Hima kottu bilookii kana fixiitii si dhufa. Ayyee ayyee bakka maasha. Biyyee isiititti haa dhufanii amma likkii galchaa qoy deemee akkanatti nama salphifti qara. Likkii galchaa qoyadha. Salphina isiiti. Akkana salphatta malee hin taane. Maseen. Kosen, kosen. Odaanti as gaggeesse. As keessa. As keessa geesse. Waan dhugdu siif fida bishaan siif fida qoy. Bishaan naaf itti haa keera sodaadha. Osoo ijaarsa qabdu ijaarsa nama bu'a. Kan likkii galchu malee mana kanaa gadi hin baasu salphisee. Hasiir illee hin jiru yaa kii narra laalee. Hasiira feetaa ba'ee fidu? Hin feetu? Hayyee bishaan kana dhugi. Akkam irratti? Allah. Yaadamte maal? Ijaazaa jaalama buuteesi? Akkami akka dhufte beekeeraas? Jaalala olii kana walii himanii walii beekuun bareeda. Amma waan inni na dhibeeyyuu jaarsa osoo qabdu maal na bakka of keessa shakkaa deema beektaa jaalala ati maaliif akka na jaalatte si beekee kiyyallee si ibsu fedheeti. Wallahi bakka sagaleen kee naa ta'ee atilleen bakka na bareedde. Nama na Jaarsa osoo bareedde. qabdu jaarsa kee maa jaarsi kee yeroo itti heerumtu sitti hin bareedne? Jaarsi kiyya duraan na bareedde. Hin danda'u koo. Maali? Algaa irra baay'ee hin danda'u algaa irratti. Aywa algaa irratti hin danda'u. Anoree taadaa laallatu dhufte algaa irratti. Laalla jedheeti wal laalla. Aywa algaa irra na laalu dhufte malee jaalala naan qabdu jechuudha. Laa jechuun si jaaladha baay'ee si jaaladha garuu wal laalla jedheeti. Allah akkasii haa deemte agartee an beektaa jaalala onnee naa qabdu se'ee ture. Ati Jaalala jaarsa kee jaarsi kee waan hin dandeenyeef na laallatu dhufte. Baay'ee si jaaladha. Baay'ee si jaaladha. Akkam islaamaa goddanyooti teessumni illee akkanuma garuu. Laa wanta nyaanti sadii. Takka waan akkasii hin beektu takka jaarsa qabdi. Isiillee nama akkasuma jaarsa sobdee biraa gabbaatee waa finna jenneetuma jaarsa kiyya gowwaa baay'eellee waan beeku. An jaarsa keetii illee beektaa ofii hime beeka. Jaarsa keetii illee bakka guyyaa 2 3 akkana wal agarree jirra. Fayyaalessaa garuu ati jaarsa keessan dhiiftee dhufuun kee hedduu hedduu kan akkana dhagaame. Anqaraa wanni si janajjanee mana kana si fideef akkamii maal hin dhufti moo hin dhuftu jaartii namaa taatee sanuma hojjaan baafatuuf malee an si jaaladheetti illee miti dhugaa si himuu qabu si hima. Ati akkamii jaarsa qabdu dhiira biraa bira dhufte? Wallaahi si jaaladha. Jaalala maal naa qabda? Jaalala. Ati jaalala maal naa osoo jaarsa kee. Osoo jaarsa qabdu osoo jaarsa qabdu akkam maal si dhiise? Maal si dhiise? Osoo jaarsa qabdu akkamitti? Rakkis rakkis lamuu dhufta lamuu jaarsaa buuta lamuu jaarsaa buuta. Deebi ta'a. Birrii ta'e fedhan. Birrii ta'e fedhan. Birrii ta'e fedhan. Durraa akka keetii kanattu. Lamuu jaasaa buutee. Lamuu jaasaa. Wallaahi waan akka keetii. Hoo. Hoo birrii ta'e illee ani hin fedhu. Hoo hin fedhu birrii ta'e. Birrii ta'e qabi hin fedhu birrii ta'e. Ati birrii na soo. Amma qad jedhii mana kanaa bahi. Lamuu jaasaa buutee an jaarsa keetiif deema laal. Kana bira dhufte kana ni mugaru ijaazaa buutee dheesi salphisa laal. Kanallee waraabeera kaameraa waraabee jira. Salphinni kee yeroo baatu salphatte. Salphinni kee yeroo baatu salphinni kee yeroo baatu salphatte. Yeroo baatu salphatte. Bayi. Lamuu ijaazaa buutee. Dhimma koo nagaa nama mana kiyyaa bayi. Koo bayi. Bayi anumarraa bayi anumarraa. Koo caammaa keetillee anumarraa gabbayi anumarraa. Anumarraa gabbayi ilaali. Gabbayi deemi narraa. Waan akka keetii kana nama salphisa gara. Salphisa. Nama bira buute gara. Biyyee isiitti haa nyaatu gara.